Du'aa'iin sadii numa qeebalamti jedhan kadhaan sadii. Shakkii takka malee. Shakkiin keessa jirtu laa shakka fiihinna jedhanii bar. Da'watul mazluumi du'aa'ii nama miidhamee. Namni roorrifame, miidhame, qabeenya isaa keessatti, lubbuu isaa keessatti, hawaasummaa isaa keessatti miidhame harka Rabbi dura qabatee abadan Rabbiin qullaan deebisu jedhe. Wa izzatii wa jalaalii la ansurannaki walaw ba'da hiin. Jabeenya kiyya kadhadhe guyyaa tokko sumaafin dirmadha ja'aan namticha harka ol qabe san. Rabbi akkas je'e beeki. Jabeenya kiyyattin kakadha guyyaa tokko sii dirmachumaafin jiraadha je'e. Nama miidhamee harka ol qabe du'aayin isaa ni qeebalama. Wa da'watul musaafir nama imala jiru haga galutti du'aayin isaa ni qeebalamti. Sadaffaan du'aa'ii haadha fi abbaan ilmoof godhan jedhe. Abaarsiisi akkasuma qeebala. Du'aa'iin ati gooteefis akkasuma gadi. Eebbisi ilmaan kana. Du'aa'ii godhiif. Du'aa'iin tee ati sheekhni ilmaan keetiitis sumaa beeka. Owliyaan ilmaan keetiitis sumaa beeku. Abbaa birootti hin barbaadin, abbaan ilmaan keetii suma. Abbaan kee si eebbisa, atis ilmaan kee eebbifta. Akkanuma wal eebbisaa deemnaa beeku.